بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبارك الله خير جزاكم كفلاته. الحمد لله. أنا جمرة زانكان بقام بس نداري وقت ثاني الأستاذ ندوركم. الحمد لله هم كان بس يعرفوا هو نانتو تسنون يعرفوا. الحمد لله والله أستاذ تسنون من هم بيجون ما نسأت أستاذ يزهلوا بيجي سامع مالسنا. طبعا اليوم بوتا يا أستاذ أياز لا وديت ندابقاتشو እንደ ሰበብ ማለት ነው ካላህ በታች ማለት ነው ለምን ቢያንስ ሰዓቱን እንኳን ማርፈድ አይፈልጉም ከሰዓቱ ከሆነ በቃ በራሳቸው ሂዱ መባል አይፈልጉም መባል አይፈልጉም ለምን ስለኛ ባርዋቸው ወይም ደግሞ ካረፈዱ ራሱ መቅደስ አይደለም ካረፈዱ ራሱ ስለሚባረሩ ቀድሞ 9 ሰዓት ከሆነ ወዳቸው ማደራረግ ምናምን ይጀምራሉ እነሱ ስላጠበቋቸው እንጂ ከቤት ግፊት ራሱ ብዙ ያስፈልጋል ነበር እነሱ በቅባይ ነው ማለት ነው ግን አሁን አብዛኛው ሰው ኡስታዝን ማጥበቅ እንደ ስችት እንደ ማካበድ ያየው ይችላል ወይ መተልየንት ሰጠው ይችላል ግን ትልቅ ቦታ አለው ተማሪዎችን አጥብቆ መያዝ እንደ ኡስታዝ አያያዝ መያዝ ለውጤት ያበቃል ብዙ ጊዜ አሁን እንደራሴ ምሳሌት ነው ሁለቱም ልጆች ሶስቱም አቀራሁ ማለት ነው የማግራራት ሲቀርም በቃ የተለያየ ኡዝር መስጠት እንትነላለሁ እና ሲፈልጉ ይመጣሉ ሲፈልጉ ይቀራሉ ውጤታማ አይሆኑም ተማሪዎቹ ለብዙ እንደ ይመጣሉ እንደ ይቀራሉ የዘህለም ነገር ነው ኡስታዝ ግን በቃ ዋና የመጀመሪያው ስራ ቁርአን ነው ብሎ ነው የሚያስቡት ማለት ነው ትክክሉ ያ ነው ሲመች ብቻ የሚሰራ አይደለም ትክክል ነው እንደ ትርፍነት ሲመች ብቻ ከሆነ የምንሰራው ካልተመችን ምን ነው አንዱ የሰገብረው አንቀራው ማለት ነው እና ኡስታዝ አቋም ትክክል ነው አላህ ኸይር ይዛቸው ይክፈላቸው እና አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ምን የሰራው ደግሞ ይሄ ነገር አላህ የምንም ሰው አላህ በሙእሚኖች በሙስሊሞች ልብ ውስጥ በቃ ያስገባ የፈለገው ደስታ ነው ያልኩት እኔ والله ኡመተ እስላም በሙሉ የዓለም ህዝብ እንዲደሰት ያደረገው የራሱ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ብቻ ስራ እንጂ ሌላ አይደለም በቃ ያለው ወህዳ የቁርአን ያለው ኡመተ እስላም ቁርአን ያለው ክብር ለማሳየት ነው በቃ የሚያቀህም የማያቀህም ስልክን የሌለው ፈልጎ በቃ እንኳን ደስ ያላችሁ እንደው ከኛ በላይ ነው ከደላላህ የተደሰቱት እና ከኛ በላይ ነው ወህኔ ስለመኪናው ስለምን እነዚህ ስለመሬቱ ስለ አልሰማሁም ጭራሽ ማለት ነው መኪናው ምንም አልመሰለኝም ግን እኛ መደሰቱ ሱብሃንአላህ አላህ በዚህ በረመዳን ወር ይሄን ኡማ ማስደሰቱ ኡማ ተደሰቱ ደስታውን የሚገልጸው ከምንም በላይ ከኛ በላይ ነው እላለሁ እኛም አላፈጠርንም በደስታ እንላለን እነሱ ግን ጭራሽ ነው ከፈራህ በኋላ ራሱ አልበላም ኡማው ማለት ነው ዙሁር ላይ ከምግብ ጋር ተገናኛለ ከመጠን በላይ ተደስቶ ማለት ነው እና ቁርአን የቱን ያክል ክብር እንዳለው በዛ ለዛ አቀባበል እንዲሄድ ራሱ በየመንገዱ ያሉት ለሶላት እንዳረፍ ያለው ህዝብ ያለን አያቁን አናቃቸው በቃ ለቁርአን ያላቸው ክብር ነው የቱን ያክል ኡማው ህፃኑም ትልቁም ለቁርአን ፍቅር እንዳለው ነው አላህ ዱዓቸውን ሁሉ ኡመተ ኢስላም ዱዓ አላህ ይቀበለው ለኡማው ሁሉ የሚረጅ ልጅህ ሰበብ አድርጎ ወደ ቁርአን እንነሳሱበት እንዲገቡበት አላህ ያደርገው السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ገመቹ ከየለጋፍ መሰለን እፍሴ ያው የተሰማን ነገር እዛን ቀን በትኩሱ በመጀመሪያው ስሜት ባለው ሁኔታ ይገለጥን ስለመሰለን እንደውኔ ሐፍሷ የምን ውጤት ነች የሚለው ላይ ብቻ የሆነ ነገር ብል ደስ ይለኛል ከፈቀዳችሁልኝ ሐፍሷን ዱዓ ማለት ማል ከመራገ ሴታ እና ከንጀ ወንተ ተመትል አጋነን ተቆጣቋጀ እኔ ተቆፈንጀ አካ ኡስታዝ ሻብድ ለጢፍ ጀደነት ገና አዳሽቲን አካከኝ ሳኒ በከሞዳ ተሪ ዱዓይ ሳኒ ትስተው ማላ ከንጀ ተቆን ቀባ ገና ብራቲን رب سال الرجالة وأبان كينيا ده دي أفران نرقاتي كان دربني أبان كينيا إربوتي كراني رو أباين فاجران سنة كان إربوتي رو كانان يرو هيدا سلاسيتي برا كل سجل فرتاني سجلتي يسي قراءة أما كراني كان ديماني فكر رئيس كراني كان في سامي ሮንቲናኒ የራቺት ቀራል ቶረንሰና ቀራኒት ባዲያ ከሰይገን ዱፈኒ ባዲያ ረተረኒ በከናፍ كتاب الرئيس وقرانيتي شيكو تغافتن جدا يغاما من قرا انجرا غربيان كيان دي دوينا غدا
yeroo du'aayinaa gootan ani amma baadiyyaa keessatti dachii baadiyyaa kana dhibuunis baay'ee nuufeen jira. Du'aayinaa godhaatii gara daldalummaatti seenaa. Nan nagada nigdiin deemaa kanaafuu du'aayinaa godhaatii nagee keessaa jedhanii jedhan. Lama ta'anii gaafatanii yeroo gaafatan abbaa keenyaaf egaa inni sii goonerra deemii rabbi barakaa si haa ta'u nigdi sanis argadhu ijoollee rabbi si haa baasu fuulduratti immoo marratti rabbiin waan khayrii siif haa yaadu si haa kaa'u jedhanii du'aayinaa godhanii jiru jedhani. Tarii du'aa ishee kun yeroo sana abbaa keenyaaf godhan sana ta'innaa kan jedhus. Gama biraatiin abbaan keenya amma jiranitti yeroo hundumaa du'aayinuu godhu ijoolleen akka nuuf tolu. Kan abbaan ruqiyyaatis egaa akkawwan ijoollee isaatiif waan inni jenneef hundinuu akaakayyuunis akkawwanis du'aa godhan. Kanaafuu du'aa abbootii keenyaa fi haadhotii keenya sanatu kanan nuuf ga'e ta'innaa kan jedhus qaba. Gama biraatiin ustaaz Shaasan dhuma dubbatuudhaaf baay'eedha kan daamaan ijoollee isaanii wajjin ijoollee isaanii qaraasisuu irratti. Hafsaa irratti immoo waan adda ta'e kan jedhee kan yaadu daa'imummaa isheetti haadha ishee wajjin deemaa kan qaraa turte. Mucaa xinnaa taatee jechuudha. Kanaaf egaa daa'ima taatee wanni jettuuf saalfiin hin jiru maaliin hin jiru akkuma obboleessaa fa'aa gooteetti kan dhiyaatne normaali bara 10 ta'uu ishee rabbi haa beeku yeroo isaan irratti jalqabu jechuudha achumaan barumsa wajjin. Kanaafuu baay'eetu hiiqaa waan turteef achirraa kaasanii gorsuudhaan qaraasisuudhaan baay'eedha wajjin dhama'aniiru jedhanii yaada. Kanaaf du'aa isiin godhanii fi kanaaf du'aa Shaasanis carraaqii Shaasan godhanis ta'uu danda'a. Hafsaasiin kan gahe kan jedhu gama biraatiin ustaazonni ishii madrasaa irratti kan ishii qaraasisan warri nu beekan hundinuu du'aa nuuf godhu warri ahlal bayt ta'anis warri kun warri hin taanis. Kanaaf du'aa ummata kana hundaatu rabbi egaa isa qeebalee isumatu beeka. Kan hunda keessaa rabbiin du'aa qeebalee qaba jedheeni kan yaadu. Kanaaf alhamdulillah rabbi aqibaa nuuf haa ta'u isa sana du'aa nu gootanii hamma dhumatti rabbi nu haa godhu. Kana caalaas amma dhuguma yeroo qaraatus kanaaf jetteen qaran ishiin faayidaa duniyaatiif gaaf tokkollee addeen beektu. Engadda gaafa dorgommiidhaaf akka qophooftu Sashi Abdul Fattah natti man gaafa wixataatti kan natti himan kamisa ishiin dorgommii jalqabu yeroon bilbilanii natti man nan bilbileef kan akkana jedhamneenaan na diddee dhugaa dubbatuudhaaf. Maali jennaan ishiin edaa torbee lamaan dura dhageesseerti televezyiiniidhaan maaliidhaan darbeera. Tokkoffaa kan beekan argata, lammaffaa kan beekan, sadaffaa kan beekan argata maali jedhamee dubbatameera. Kanaaf bultii 15 hunda yeroo haasa'amu atiin dorgomta odoonaan jedhanii muraaja'aa kiyyanaan godhaan ture. Kanaaf amma guyyaa 3 keessatti kan ta'a. Kanaafuu hin ta'u naan jette silaamaan dubbadha yeroo sana isaanitti himne isaan hin dhageenye. Kana naan jennaan maaliif hin jedheni. Kanaaf tokkoffaa sanaaf miti kan qaraate lammaffaa immoo yoo dorgomtee ati argattees argattuu baattus ustaaza kee fi majlisa keetiif jettee dorgomuu qabdaa jedhanii akka jette kanaan duras naan jedhaan waan ta'eef ati muraajaa kan gootu kanaaf jetteeti miti. Sa'a booda har'a sa'a booda dorgommii jira yoo siin jedhame muraajaan kee jiraatu qaba. Guyyaa 3 torbee tokko miti. Dorgommiif qofa osoo dorgommiif qofa miti kan jedhe isa sana yeroo baay'ee nan sitti maan turre. Kana beeka quraan na bada jedhee miti jette ishiinis. Garuu
dorgomme mo'atamuu fedhu. Kanaaf qofa malee nagada jedhee miti. Kan jennaan egaa sababa geessisi du'aa itti goona. Yoo mo'atamtes immoo yoo jechuu miti. Hundaafuu garuu qalbii isaan hin daakin jedhee tanan guyyaa 3 keessatti dorgomtee kana fiddee kanaaf egaa nus du'aa kan goonu akka sababa ishiitiin maqaan keenya ka'eeraa kayriidhaan nu kaaftee rabbii aqibaa ishee haa tolchuu fi kana du'aadhaan nu gargaaraa sinis kanan alatti waan nu kabajdaniif dhuguma quraanaaf jettaniiti malee nuuf miti quraanaaf jettanii garuu habsaas kabajdanii nus nu kabajdanii rabbi sinaa kabaju jannatin rabbi ajrii keessanii sin yaa deebisu hundumaa keenya jannatan rabbi walitti nu haa fidu jannata keessatti walitti nu haa fidu kan jedhu جزاكم الله خير الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين